Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kabajamtoota obboleeyyan keenya qaali. Akkam nagaa jirtanii? Alhamdulillah, obboleeyyan keenya guutuu addunyaa irratti sagantaa tana daawwachuu jirtan. Guyyaaraan tanaa sagantaa takka qabannee dhiyaannee jirra. Sagantaan teenya guyyaaraan tanaa haadha teenya tana waliin turtii gabaabduu takka kan goonu ta'a. Hamma dhuma sagantaa keenyatti nu waliin turaan afeerraa teenya. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhuftan. Mee duraan dursee maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyya Aliyaa Muummeeti Ummayyee. Aliyaa Muummee. Tole, abbaan manaa ni jira. Abbaan manaa qabdu. Abbaan manaa gaafa galaanaa san maraate maraataadhaan hin beeku, wajji bakka wajjin hin jiru amata 14. Amata 14. Egaa isaan asii deeman amata 14 keessa. Ee, amata 14 bakka galaanaa fi as jidduu gaafa dira dhawaa galaana cabsee booda wal quban qabnu. Ganda kun ganda amma dura galaanni dira dhawaa keessatti galche. Ganda maxxalee jedhamu kana. Maxxalee amma jedhamu kana. Tole, akkuma dhagaa jirtan gaa abbaan manaa isaanii galaanni gartee naannoo galaanni dhufee biyyee weerare san keessa maraateetii amata 14 asin jiru jedhan. Tole, ilmaan meeqa guddistan? 5. Ilmaan 5 guddiftan. Dhiiraa fi dubartiin? Dubartii takkaa fi dhiira 4. Dubartii takkaa fi hundi isaanii ni jiran amma? Ni jirani. Maashaallah gaa. Mee ilmaan kana abbaa malee guddiftan moo abbaa waliin guddisaati as geessan? Kophaa xiyyaan guddisuu jira. Amata 14, amata 14 dura abbaa wajjumaan guddisuu jirra. Abbaa amata 14 as jidduu intalti guyyaa sana gaafa sana amata 3 irraa amata 17 jirti. Saniif as jidduu lubbuma xiyyaaniin qoraan gaaraatti guureetuma kaanumaa fi kaan bolokkumaa fi bukaara jidduu osumaan deemuutiin isaan jajjabaatanii eega kunnaa jabaatee qaraatiin tunis karan muramte booda maggaabii guyyaa 19 guyyaa galgalaa biyyiin siree qoree ganama isaa makiinaan garaan galte har'a amata 3f deemnaami. Hangana gaa udaanii fincaan isaa bikkatti anata jalaa fuutu huccuu isaa hudduun gattaa'uu hin danda'u, sagaraa boobboo ganama faaxa sagaraa isa baasee yoon hin deeme galgala hangaanan dhufu yoo dhaabbatee fincaane malee sagaraaf gadi hin taa'u. Kanarraa rakkoo gurguddoo waa kiyya waniin olii gadi hin qabu jiruun isa sanii wajjin ilaa itti baatee 4 Addis Ababaa keessa baatee 4 jechuu. Kophaa kee isa waliin. Kophaa kiyya isa dhukkubsachiisuuf guyyaan lamisaaliif operaasiyoon godhu anchi biyya namni hin jirre dhufte akkamii operaasiyoon nama goosista jee namtichi tokko na kabale achi keessatti jechuu. Dawaa fidinaan jaan hoggaan dawaa sanaan bituu deebi'e nuuri as tamaamii jaan hin jiru. Gizeen dawaa san fuudhee marfee takka fidinaan jaaniitti deebi'u waan gaammaa maal eeguu jirta jee namtichi tokko xuurambasaa keessa. Gurbaan kun gaa ilma keessan? Ilma kiyya. Kan hangafaatii moo? Dhala lammaffaati. Kan lammaffaati jechuudha. Lammaffaadha. Maqaan isaa eenyu? Nuuraddiin Muraad Muhammad jedhama. Nuuraddiin Muraad Muhammad. Obboleeyyan kiyya kabajamu akkuma as gubbatti harkaa jirtan Nuuraddiin qaama miidhamaadha. Yeroo ammaan tanaa miilli isaa gartee hin dalaguu fi akkanumatti walitti diriiree miilli namaa gaa akkana kottoonfatee maal jedha kan isaa walitti diriireeti akkatti kan jiraachaa jiru jechuudha. Amata 3f deema akka ummaa isaarraa dhageenyetti. Mee mucaan kun osoo hin miidhamin dura osoo qaama miidhamaa hin ta'in dura gahee inni hawaasa keessa qabaachuu ture mee maali? Gaheen inni hawaasa keessa qabaachuu ture akaal gudaatenyaadha, gurraan hin dhaga'u, afaan hin beeku, ispoortii taphataa, qaraatii ni qaraa, waqta iriftii isaa dhufee dalagee mashruufa waan qabeenya isaa waan dalage fidee nuuf kanna waan hunda na gargaaraa akka abbaa isaanii unkaan naa'uu yaadachiisanii waan harkatan hunda waan harka hunda akka dhiiraa dalagaa unkaan kan isarra guddaa bikka inni dalagu yoo dhaqe isan dalaysan borummaa gizee deebi'ee jechuu humna isaa tanaaf. Namni bakka gaafatamni walaa manni akabaabii kana jiru hundi amma gizee isaa agare hundi booyaa waan agare waan harkatan itti kannan. Mana keessatti waan akal godaata nyaatee duraan dalagatee nyaatee bulusan guyyaan 500 600 dalagata sa'a dura jechuu. Kana hogguunii fi waan kana gizaan galeessa irraa waan mashruufaaf hoggaa nuu kanne booda deebi'ee amma kun amata lameen kana keessa hikimannaa irraan ga'ee jiru kana makiinaan caccabsite hogguu caccabsite illee makiinaa kana Addis asii fuudhee ogeessa geessinaan jaanii asii irra isaan geesse guyyaa 22 taa'een ogeessan illee nan akkamuu hin danda'u Addis Ababaa finaan jee Addis Ababaa san waan hin oofuun hin qabu jeetiin obboleettii isaati jira Harar. Obboleettii geesse obboleettiin qarshii 10,000 naa kan itti waqta saniif. Hoggaan asii Addis Ababaa deemu wallee inni kun siif hin ga'u waraqaa siif hin tolchaa jee mucaan kun waraqaa qabalee irraa naa baasa jechuudha. Dhufeera waraqaan Xuqur Ambassaa san irratti naa katabamte san osoo inni fi osoo adagaa makiinaa jechuu baatanii na isaaniin akkamaan ture. Achi gizeen dhaqee adagaa maasarraa sochaalee noof jedhanii narra darban guyyaa 17 naguma Addis Ababaa san keessa hin taa'e nama hin beeku, biyya hin beeku, afaan hin beeku. Achi osoo yaada san dalagu jiru boodarra ogaa malee qarshii 24,000 fixe booda deem galchinaan jan akkamuu hin dandeenyu. Waa'ee Oromiyaa gaa Oromoo ta'eef jecha akkamamuu didee yaadee jiru irratti alaa fi rakkasasee afaan kiyya jabeenyaa fi ana taa'achaa iyyee gurra lamaan qabadhee tikroonni dhaabbatanii maallaqa naa guuran Xuqur Ambassaa keessaa jechuudha. Achirraa raajii isaan bira jirtu silaa qarshii 300 kaasan ala qarshii 3,000 na kaasisiisan. Bikka meeqatti baatii 4 fi bultii 20tti operaasiyoon na harkate jechuudha. Indagana operaasiyoon sanillee hin ta'u hin dalagamuu jaanii rakkoo jajjabduu narra fidanii. Eega dhufe kun amma baatii 4 keessa jira. Rakkoo gurguddoo kasaan jira. Amma waan hin dalagee fidu kana bolokkeedha. Wanni inni nan dalagu guun fide qarshan ta'u wanni inni nan harkadhu. Miilaayyoo ruusaraa dhaqamee tiraanispoortiin qarshii 20 nyaata namaa. Duuba wanni amma haala akkamii keessa jira? Haalli inni keessa jiru nyaata barbaachisaa, nyaata gahaa kan namuuf hinaan ji'a. Qabni sibiilaa qaama keessa jira. Yoo wanni qabaachuu baate, qaamni isaa kun qibaaxa yoo hin qabaanne, sibiilli kun humna isaa miidha keessa boroma. Qaamni isaa haa eegamu, nyaata dhugaatiin isaa akka bareedatti haa laalamtuu fi jechaan na dhufe. Anarra daabboo takka ganama yoo biteef takka za'a 6 nyaataan. Humniti naa gootee waan hin godhuun ibsan hin qabu. Maal naan jaa, ummaan tiyeetu ni dhabdeen jiru ni qabdaa naa godhii. Gargaarsa tokko hin qabu. Ijoolleen tasilaa isa guddaa tokko hojjeessun ifiifuu abbaa ilmaanitti waan takka waan na gargaaru qansiraa dalagee ifiifuu. Jarri kaan waan isa boodaati. Haala rakkoo gurguddoo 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 akkumaan gaafaan humna tiyyaan dalagadhu sanitti waan badhii tiyyaa maaliif naan guunnee naan jaa. Ana waan san guutuuf gizee ittiin qabu hin danda'u. Amma akkasitti hin deemu. Addis Ababa kana taraa boodarraa tana hin geesse. Ablee guyyaa 16 baqeessan, guyyaa 22 Xuqur Ambassaan alan na baase. Noolii hin qabu. Noolii isaa taraa takkattiin ol deemu ni ciisa makinaa keessa. Qarshii 500 5 500,000 isarraa baasa. An 500n firaasa ol deema qarshii 2000 baasa. Gaddeebuu akkasii jechuun makinaa halkaniitiin hin deemu. Taraa takka Addis Ababa sanirraa makinaa guyyaatiin fe'ee fideetiin dhangaggootti irraa buusuu jee miilli kun qadaadee jechuudha. Kursii waan hin dhufuun hin dhabee. Amma dheengadda taraa amma boodarra deebisa kana tisaas keessa akkamiin godhaa jeetiin ashim tokko bira boo'e. Xeera xaabiyaa kana keessa qarshii 3,380 guuree hojii naa kannee sanitti haadha tiyya sa'a tokkicha qabdu. Qaaxaroo ilmoo tiyyaa sana biraan dabarsu jee ummaa tiyya dhaqee ummaan tiyya sa'a sannaa gurgurtee saniin isa akkamii jechuudha. Amma qoonqoo isaatii fi dhugaatiin isaatu rakkina gurguddaadha naan jiru. Amma qaaxaroo amma fuulduraatti deemu tana hin deebisu jeetiin jala muree jira jechuudha. Haafuu akkanumatti hanga jiraatu. Amma edda galgala nyaata biteetiin daabboo fi sukkaraan itti kanneen. Ani fannisuu naa wayya malee isa wajjin jiraadhu naan jee. Ummaa xiyya hin qabu, mee maaliin sii godha, maaliin sii gurgura, mee akkamiin si godhaan jeen. Sii siraarsee fi siraarsee yoo dhufe ajjeesa naa wayyinaa. Yaada juu naa dhiyeessa jechuudha. Yoo guyyaa biraa deeme galgala dhiroo giseen gala manatti itti galamoo isaa fanniseen gala jechaatiin yaadaa dhufaa jechuun baay'ee. Akka baabiin kun hundi naaf beekan. Namticha sana egaa akkaan godhu ani hin beeku, beekumsi keessanuma malee duraan akka dhiiraatti rafee akka nama jaarsa qabuutti shinni shiitarra naa bitamee kan hin quban qabne. Ummaa xiyyaan jeemnu faraaneen kasirra guddaatu fuudhe atilleen siin fuusisaan jee. Amma naan jee ummaa xiyya maal sirraa jijjiiree, qoraan guurteeti bukaara dalaydee nu guddiftee osoon darajaa bareedduu siif hin idaane akkamittiin fuudhaa. Yaada juu naa dabarsee isaan qabu yeroo silaa fayyaa qabu kanarra isaatu akka bareedan na jiraachisuu ture jechuudha. Amma immoo amata sadeen kana akkaan itti jiru anumaa fi rabbii kaaliqaa beeka yaa ummaa xiyyaa. Amata takka raayilaa amata sagalii duude kiyyaan barate jechuun mucaan kun teeknika kun baratee kanallee daftara warqaan isaa mana ta'ee qansiraa osoo dalaguu osoo cabsee bahisuu har'a kun akkana deebi'ee maggaabe guyyaa 19 guyyaa arbaa ganama makiinaan garaan galte jechuudha. Gurbaan kun inni miiluma qofaan miidhame moo ammas? Gurroon qabu, afaan hin gurraan hin dhaga'u. Yoo dura deeme jala horiin harkaan qabnee fi deebisnaa, laakiin warra fayyaa qabu sandalan dalagataan sandalan dhiqataa nyaata namni waan inni itti dhugu namni kubbaayyaa lafarraa fuudhee deebi'ee siif hin dhugu. Tsinnaa isaa huccuu isaa amma roottoo dhaabbatee roottoo gubbattii fi dhiqata, huccuu nan dhiqu fayyaa manaaf hin kennu jechuu yoo eeginsa yoo taatu taate duraan. Obboleeyyan keenya kabajamoo, akkuma argaa dhagahuu jirtan kana waan dubbataniif waan dhiisan nama wallaalchisa. Hedduu takka onnee nama cabsa. Obboleessi keenya kun akkuma dhageessanii jirtan kanatti, akkuma arkuu jirtan kana gurraan hin dhagahu. Akkasumas miilli isaa amata 3f deemaa miidhamee jira, deemuus hin danda'u. Haadha qabee deemaan akka malee rakkachaa ta'e kan deemu. Amma san gubbaan osoo hin miidhamin dura waa hedduu takka shoora guddaa hawaasa keessatti taphachuu ture. Akkasumas mataa isaatis fayyaduu ture, if bira dabaree haadha isaa tanas ta abbaan amata 14 biran jir tajaajilu ture. Waraqaan kunis waraqaa isaa haragaati. Teeknikaa fi teeknika barachuu ture jechuudha. Haati teenya gartee haala akkanaa keessa jirti. Mucaan kiyya yeroo takka yeroo isiin gabbaate boloqqee daleedi waa afuufti. Guyyaatti qar 30 qar 50 dalagattee dhufti guyyaa kana guutuu oolte. Akkuma amma dura haadha teenya ta'a amma dura sanitti isinis dalaguma akka wal fakkaataa daleeti. Teessee guyyaa kana guutuu daleedii baasii wanni isiin harkattu xiqqoodha. Garuu miidhaa isaa tura guddaa. Qaama isii kanarra miidhaa fida wanni kun guyya guyyaa keessaan. Sanarraa mucaan kiyya yeroon gale isaa iffannisetti hin galamu isaa nageetti hin galichaa yaaddoo ati guyyoo kan dalagaa bobbaatu. Amma hojii sanis dhiiftee mucaa kana eeguuf manatti galtee jirti. Akkasii waliin nama isii gargaaruun qabdu. Sanii waliin gurbaa isii ganama yoo daabboo takka nyaate sa'aa 6 daabboo takka nyaata. Anaa fi ati garuu ganama waan feene nyaannee, sa'aa 6s waan feene nyaannee, hiraatas waan feene nyaanna. Kana keessatti if ilaaluu dandeenya. Tole, haadha teenya, maashaa Allah. Si cinaa jira hanga dandeenyutti. Mee obboleessa keenya kana ogeeyyonni fayyaa maal jedhaniin ture? Ogeeyyoonni fayyaadhaa duraan hogguun achi reessa san geessu ni fayyaa naan jedhan beeyte. Lafeen tun akkana seenna, akkana gosa seentu kanatti asitti goommaa irra dhaabbate. Nama lamaa biraa du'e, isa Rabbiin ni baase. Achirraa asii bikkitti garagalteen karaa shaniilee gad deemu kana, karaa wanni jaani maali? Karaa Baargeellee kana osoo achi gisee achi kutan, dhagaa buhur moo maal jaan, achitti makiinaan bikki garagalte, dhagaa buhur kanatti jechuun dikee fe'atti. Makiinaan tun karaa Kombolchaatii dhufti. Nama lamaa biraa du'e, warra Jimmaati ijoolleen san, tokko mucaa amata 18, tokko amata 32. Isa kanaa wajjin makiinaan gaaraan korteeti firraa facaaftee irra kombolte. Irra komboltee isa hangana ifii achi dhiistee hangana irra naqxee goommaa kan irra dhaabbate. Goommaa irra dhaabbate kana isachii fuudhanii makiinaa wanni bakka biraati makiinaa Chaayinaatti fidanii gubbaarraa goommaa isaa kaasanii jechuun Soomaalonni qabanii jalaa harkisanii baafna jedhanii jalaa iyyaami makiinaa gubbaarraa akkasitti makiinaa wanni Chaayinaa fidanii gubbaa kaasanii as wanni dulcirraa fidanii dulcirratti itti na yaamanii jechuun du'eeniin itti dhaqe. Hoggaan ifiin dhaqu miilla asitti adda bahee jira. Kanarra goommaan dhaabbatee maganaanya akkana wal seenu kana lafeen isaatuun caccabte. Ogguun ogeessa bira geessu duraan ni fayyaa yaada juun hidhame. Waan namni ja'uu wayii dhagaya, ogguu namtichi haada kana jabeesse firraa hiika. Boodarra rafeen tun borobboramte, foon itti biqile, mucaa kanaan hin danda'u, Addis Ababaa oofii naan jee. Achirraa hin fuudhee fide. Ogguun asii fiduullee daganaa fuunee akkuma Faransaay dibboo gisee geessinu raajii qarshii 800 raajii kaasnu. As hin danda'u, Addis Ababaa jee waraqaa naa katabe jechuudha. Achiin as garagale akkamiin ta'a jee giseen gaafa dhuxee qabalee irraa waraqaa naa baasanii, waraqaa qabalee san fudhadheeti waraqaa isaanii sanii wajjin geessa Addis Ababaa san. Hoggaan geessullee ilaa baatii 2 guutuu siree sin harkanne, achuma keessaa mana siree kana galaa jechuudha. Baatii 2 guutuudhaan akkanatti taa'ee isaa siree gubbaa naa ciisuu hin danda'u, lafa bikka ciisuu otobistaraa jaaniini bikka kana udaan olii gayyaa. Baatii lamaan akkanatti taa'ee halkanii guyyaa. Udaan akkana dachii Rabbii kana keessa mana san malee guyyaa bikka biraa ooluu natti hin dhiisan. Isa kana fudhadhee deemuun hin danda'u. Harka takkaan kiraanchi qabatee, harka takkaan as na qabatee akkana kudhuuf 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 na wajjin ja'a. Sani duuba giseen dhaqee guyyaa torbaan 2 giseen ifin taa'e naan jette namtitti mana kiree san kireeffadhee galu qarshii 60 60n kafala isaa fi anarraa jechuun qarshii 120. Kayi bahii naan jette, galkanii fi guyyaa waliin qarshii 60n ta'e isaa miti. Ogusani naa yaajeetiin fuudhee giseen isa gabbaasullee miila kiyya kanarra ciibsadhee horofa keessa akkanatti tatteenya. Sani naan jette, na dhuftee tikiriittiin takka min hoonish naan jette beekte, afaan hin beeku hin jee. Deemtee nama afaan Oromoo beeku na fidde, maali rakkoon ta'e naan jette, mucaa kana akkanatti na rarraa fidde, afaan hin beeku. Siree mana siree kanaan as bulchaa guyyaa fi halkanii guyyaa maallaqaan ta'e isaa meeqa jettee na baaste haati mana kanaatiin jeen. Sunis tikrumaa fuutee yaamtee mana addunyaati ilmoo bareedduu tana gizee dhakaa kana gubbaarra haadha gubbaa ciibsite maali jettee namtitti sanii lolte jechuu ollaadha. Kool deebii naan jette, egaa godanatti hin dubbanne guyyaa 10 baatii sa'aa duranii ganama jimmata naan jaan qaaxaroo jechuu Xuqur Ambassaan hoggaa isaan abba guyyaarraa gizee guyyaa torbaanirraa guyyaa 2 hakkaman. Arbaa fi salaasaa fi arbaa fi jimmata kam guyyaa axinti kifilii san. Guyyaan arbaa gizeen geesse jimmata naan jedhu, gun jimmata geesse arban na deebisan. Ganama 200 kafaleetiin geesse, kontiraata achirraa fuudhee. Wallaala malee ulaa san dura beekadhu manni siree ni jira. Ammas galgala silkii dawwalee faraan asiichi dawwalee na dhufa, fuudhee na galcha. Qaaxaroo meeqaan deddeebi'ee boodarra ichuma keessatti hafee yoo Tole, yeroo asii isa kana fuutee gartee egaa achi Finfinnee geessuu turte sanitti deeggarsa tokko as keessaa harkatte hin jiru? Deeggarri hin harkadhe, maallaqa hin qabu, maaliin hin deemaa jee gizeen fi nan boo'e, qarshii 20,000 harkaa qaba. 20,000 harka qarshii 100,000 yoo qabaatte maallaqa Xuqur Ambassaa keessa siif hin akkamuu jaaniin na sodaachisan. Yaa ummati akkamiin taa'aa jeetiin ka'ee Habashaa tokko wajjin haasa'e, qabalee keessa deddeema, qabalee beekaa 09 hoggaa inni dhaqu. Habashaadha maqaan isaa? Habashaadha. Inni Oromoo Shawaati, warra Shawaati, mucaani Oromoodha. Amma gizee naan jiru maayyanaa si gargaara jeetti na wajjin dhaqe, qabalee gizee dhaqullee qarshii 620 kafalii naan jaan. Hayaa jeetiin qarshii 620 san kafalee waraqaa natsaa naa katabanii jechuu. Hoggaan achi geessallee waraqaa isaan tanii fi tan hogguu waliin itti kannu warri makiinaadhaa if danda'ee jira jedhanii waraqaa naa darban jechuu. Egaa waraqaa fixadhee mana raajii bikka cufa gizeen dhaqu booda bikka maattabaa tokko gizeen dhaqu hin ta'uu naan jedhanii lamada haareetti. Guyyaan san kamisaa fi jimmata oolee ganaa isniina na dabarsanii san booda maallaqaan itti fufee jechuu. Indeganaa bikka dalaga maallaqa achii fixadheetiin agabuun achitti hafte, ichirraa gaggara galee farhaan inni hojii jira. Ayyaan dalaga duraan. Ichi keessa ayyaan keessaa irdaataa qarshii 7,000 guuree lama dachi natti deebi'e. Hugguuni dhufallee ammas maallaqni san dhume, ammas asuma deebi'e. Taraa sadii ganda kana keessa irdaataan ganda keessa deemamee naa guurame. Subhaanallah. Tole, obboleeyyan kiyya kabajamoo, akkuma dhaga'uu jirtan kana. Gargaarsa bakka adda addaati gartee ganda kana keessa, even ganduma kana keessaa yeroo sadi kan godhaniif. Garuu gaa qarsi takkaa lama namni sii godhe kun dilis waa nama fayyaddu. Nama dhukkuba gurguddoo kana qabu dhiisiti, nama xiqqoo waan xiqqoo takka ta'e yeroo ammaan tanaa Finfinneetti yaalchisuun akka jabaadha. Mee amma mucaan kun mee haala amma irra jiru kanarra dhaabbannee yeroo ilaallu, mee yoo maal harkate gara fayyaa isaa ta duraan isinitti deebi'uu danda'a? Wanni inni kayyata guyyaa isa dura seensisaniif san sibiila ugguma dura seenuu lafeen isaa borobboromtee jirti, ammallee foon itti mayree jira, miilli isaa kun ni gabaabbata. Isa keessa maaltu jira? Sibiila keessa jira. Akkana bal'inaa as jiru kun sibiila ji. Asiin akkana damee qaba, ammoo kompiitara keessa gizee ilaalamu akkana harkaan yoo qabatamu ni argama. Asiinis akkana damee qaba, sibiila isaa achi keessatti sibiila buloonaan akkasii walitti hidhaadha achi keessatti kompiitara keessa gizee ilaalamu jechuudha. Lafeen kun keessaa borobboromte yani keessaa foon isaa hunda xaraganiiti sibiila itti naqanii sibiilaa fi sibiila lafee uranii walitti qaxxalan. Kan amma bakka kana keessaan asirraa yaa'ee malaan itti amatan biraatii meeqa asiin keessaa yaa'a, bakka takkitti na bodaante madaan. Sibiilli ammas kan jiru kun asiin akkana sibiila, asiin akkana sibiila, asiin akkana sibiila, ittiinis akkasi duuba saniin akkana walitti. Artificial dalaguu dhufa. Ugguu san dhufe yoo Rabbiin nasiiba si dhaabe artificial sanis siif dalagama, akka inni gattaa'ee ol ka'u. Ugguu sagaraatiif si cinqaa gattaa'ee humaa lafaan fudhatu, akkam si goona istimee nama isaatii wajjin wal mari'adhu, siif baqaysina yookiin kaan ammoo fuudhii deemiini naan jaan. Anumarraa ol ka'eetuma gabbaheetuma yoo ol garagalee haa ta'u haa dalagamuuf yaada juu dalagameef jechuudha. Qaaxaroo amma ablee guyyaa 16 baqayfamee ablee 20ttiin achirraa baase, baatii guyyaa 22 naa qaban niin fide, indaganaa deebi'anii baatii 3 naa qaban niin deebise, baatii 6 naa qaban niin deebise, baatii 8 naa qaban niin deebise. Amma maaliin naa qaban amatan naa qabanii amma qanii tanaan ganaa hafee isaa boo baatii tanaa beekuu hin danda'u, beektaa wal jala naggeesse bakka hangeessu jatiin jala muree jira. Amma maaliif lubbuu isaa tanaa dadhabee 6000 7000 yookaan irraa fiduun qabu tiraanispoortiidha. Haanarraa haftuu yaada ja'uun irra jira maamiyee. Dadhabbiirraa wani nama qanii isaa tanatti irraan duraan qanii fi qaaxaroo guyyaarraa ilaaluu danda'a. Gin amma immoo dhiisee qanii amma hangaan dhufee fi maal yoo naan jette beekuu hin danda'u. Dhiisee qurxii isaa beekeetiin haa isuma sana olii qabuu dadhabeetiin dhukkubni sukkaraa na dhufe laala deemuuf hin deemu jira. Achitti hin kufe ruusaraa bakka isin itti agartan sana yaamanii ijoolleen dhuftee fuutee as gizee na fidan dhiiga danfaadha naan jaan. Bikka sanittiin ugguun ichirraa gala eega rakkinni kun narra dhufee isa cinaa ciisuu mannaa lubbuu tiyyatan yoo ofirraa galaasee hojeetiin dawaa uummanni bishingaaf bitate firii afur ruusaraa irraa hatee fidee sa amma yoo lubbuu tana kuchiise jara kan akkam haa ta'an si booda tanuma dhalaa takka tana akkam goota yaalee jee lubbuu tiyyatan dhorkee dawaa san fuudhee sagara darbee mataa kiyyaafuu isa dhiisi. Ati ani taa'ee kanatti ati humna tanaan nama guddaa kana taatee bakka kanaan geesse biddeena ka'e. Akkamittiin taa'ee nyaadhaa ifiin ajjeesaa jee, ati wirri jettee taate fuula kee filaali naan jee, cileesi ta'ee fuullini yoon if ajjeese yoo fagaadhee sirraa naan jee, dagalgalaa beekadhu. Dalagee dhufe rooba san keessa yeroo akkasii didibsanii dhufee beektaa ogguun dhufa na laalee imimmaan gallaqise maal taatee hin jeen, akkanatti ani osoon humna qabuu taa'ee ati dalaydee fiddee nyaachuu kee kanaan natti ulfaate ifin ajjeesa jee, ummaayyee ni fayyitaa Rabbii jira nan tasfaan qabu maalittiin fayyaa jee, sibiilaan na keessa jira, maalittiin hanga yoomiitiin biddeena keessan taa'ee harka keessan eeggadhee nyaadha yaadee juubbisi biraatti dhagayamtee jechuudha. Akkuma argaa dhageessan kana obboleessi keenya gadaantummaan miirri gadaantummaa itti dhagahame jireenya kana gubbatti abdii ifirraa dhabuudhaan dawaa dhugeetiin yookaan iffannisee if ajjeesa hanga ji'u takka gahe. Kun hundinuu maalirraa kan ka'e miirri gadaantummaa itti dhagahamtee nama isa cinaa dhaabbatu sii jirra abshir nama isaan ji'u dhabee. Kana hunda gaa kan yaadee haadha isaatiin akkana jedhe. Wanna kun waan hedduu hamilee nama tokko dhugaa Rabbi. Inshaallah obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaalii. Waa hunda gaa dhageessanii jirtan, argitanii jirtan. Wanni hafe tokko illee hin jiru. Ummaan teenya haalli isiin keessa jirtu haala rakkisaa. Haala jireenya akkanaa jiraachuurra silaa if ajjeesee jireenya kana gubbaa nagayaan boqodhe jireenya nama godhachiisudha. Obboleeyyan kiyya kabajamoo. Xiqqoo ati guyyaa irraan tanaa nuti guyyaa irraan tanatti hin beekamnu, guyyatti qarshii 500, 300 akkuma fixuu jira, kasanii ol fixuu jira. Garuu guyyaa irraan tanaa qarshii 10 maan taane, 5 maan taane, xiqqaattu qarshii 100 maan taane ati ha guyyaa irraan tanaa kan ta'eef isii bira vaalii guddaa qaba. Masruufa guyyaa irraan tanaa danda'aaf. Cinqii isiin guyyaa irraan tanaa mudattee if ajjeesu mudatte san keessaa akka solvu ta'u Rabbi kanaan gartee gargaaramti. Obboleeyyan kiyya kabajamu. Nuti hundinuu bakka jirruun xiqqaa guddatti ummaa teenya tana cinaa haa dhaabbannu. Osoo nuti jirru alagaan meeqa, ambitii meeqa nama gargaaruuf duraan dursee saba biraa ta'uun hin barbaachisu, nama ta'uun qofti gahaadha. Finfinnee keessatti osoo ummanni Oromoo dilli kun jiru, osoo nuti jirru, ummanni biraa alagaan yeroo garii firarra nama caalti. Alagaan dhuftee boo'insa isii kana gartee imimmaan irraa xareeytee fuutee akka gartee isiin ala teessee boo'ii jirtu kanarraa fuudhanii mana keessatti ol seensanii akkasitti waan jiru hundarraa hanga takka irraa cufan jechuudha. Osoo nuti eessa jirruuti. Ummanni keenya irraa waan biraa hawaasa fi dagatee waan biraa jala ciccahu jira. Gad deemnee hawaasa keenya keessa gad buunee waan rakkina hawaasa keenyaa haa furu. Nama gargaaruuf nama ta'uun qofti gahaadha. Nutis hanga dandeenyu mataa kiyya irraa qabii, isaan irraa qabii, obboleessa kiyya, obboleeyyan kiyya, saahibboottan kiyya irraa qabii, nuti hundinuu isinis waan dandeessanii xiqqoo dandeessaniin insha Allah bira dhaabbanna. Hin boo'inaa dhiis insha Allah. Obboleeyyan kiyya kabajamu, fuulli buuka fuulli akkaawuntii kun kan argaa jirtan kun Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaati kan yeroo muraasa dura baafatteedha. Guyyaa muraasa dura baafatteedha. Insha Allah nuti hundinuu xiqqaa guddaan gartee haadha teenya cinaa haa dhaabbannu. Osoo nuti jirru namni biraa, osoo nuti jirru ambiti biraa gargaaruu jirti. Silaa bakka kana anaa jiraaf, abbaan bakka tanaa ana, ummaa tiyya tanaaf naatu jira inni silaa ummaa teenya tana cinaa dhaabbachuu qabna. Wanni ati qarshii 10 fi qarshiin 5 fi 50 guyyaa irraan tanaa kennitu si bira xiqqoo ta'a. Tarii si biratti gatii qabaachuu dhabuu danda'a. Garuu isii biratti gatii guddaa qaba. Akkasumas Rabbi biratti adcaafan kathiira, dachaa hedduudhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala riizaaltii isaa si garsiisuuf ta'a. Sadaqaan ati guyyaa irraan tanaa kennattu, kennaan ati guyyaa irraan tanaa xiqqoo kennattu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala biratti yawma laa dhilla illaa dhillu, guyyaa gaaddisni isaa malee gaaddisni biraa hin jirre, Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachaa 700 fi 700 olitti yeroo gaaddisni hin jirre isinitti gaaddisa sii taati. Rabbi gartee subhaanahu wa ta'ala yeroo dhihoo keessatti obboleessa keenya kanas Rabbi gartee nu haa fayyisu. Fayyaa isaa ta duraanii caalaa Rabbi nu haa agarsiisu. Haadha teenyas gartee imimmaan isiin arra lolaasaa jirtu kana imimmaan haqattee guyyaa takka gammachuudhaan gartee dukkanti lama walitti naantu insha Allah tana booda Rabbi bal'inatti haa baasu. Nutis insha Allah akkasitti ummaa teenya tanarraa warra rakkina fuudhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu jechaa, gamanumaanuu akka waliin taane ummaa teenya tana cinaa dhaabbannu dhaamsa kiyya isiniif dabarsa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.